ትክክለኛ ጓደኝነት የሚታወቀው ሲከፋክ ሲቸግርክና ሳይኖርክ ነው። ግን ማንም ሰው ደግሞ ሐዘንና ደስታ በሌለበት ቦታ መገኘት ስለማይፈልግ ትክክለኛ ጓደኝነት hiriyaa dhugaa isheen dhaqqabdu hundumaa dursitee isheenaaf dubbattu keessa isheetii baastee ishee kufaatii koof daftee naaf rifattu ishee dhiphina koo anarraa qooddattu ishee aarii kan koof qabbana naaf taatu ishee anaaf jecha aarsaa lubbuu laattu jiruu koof dagalii riqicha ce'umsaa lubbuu koof gammachuu naaf taate eegumsaa waa'ee kee dubbadhee akkamittaan ibsaa hiriyaan gaaddisaa waan hundaaf utubaa yoonani aarellee nafaanan dallantu haalan na sossobaa gufuu anaaf taa'e lafuun duraa kaafti hir'ina koo hundaaf guutuu na taasifti gaafan ani gaddes nafaana gadditi imummaa lolaasti iccitii koon baastu of keessa dhoksiti badii koon ilaaltu gaarummaa koon mooti keessi ishee qulqulluu akka bishaan lagaa ati naaf kennaadha kennaa ilmoo waaqaa kan hin fakkeessine kan hin beekne kooruu haalliif amal ishee kan namatti tolu eenyummaa keen booji'amee bakka guddaa kanan laadhu hiriyaa koo ishee dhugaa waggaa kuma naaf jiraadhu. Yaa hiriyaa dhugaa gaaddisa jiruu koo yaa hirbuu hin banne amartii quba koo moo warqee siin jedhu daa'imandii morma koo bakkuma jirtutti si haa ga'u nagaan koo qilleensattan erge xalayaa jaalalaa waan qabutti fe'ee waan siif ta'u galaa gadi baheen gaggeesse dhaabbadhee balbalaa karaatti akka nafne dhaamsi koona jalaa yoo si bira gahee natti mihaadara bakka deemtu hundatti jiraadhu. Hiriyaan dhugaa kennaadha kennaa waaqarraa dhufu kan gaafa ati gufattu kufeessa dura cabu waraana oolmaa keetiin jireenya koo to'atte eenyuunus hin madaalu qalbii kiyyas mo'atte si qabaachuun na boonsa siin koora yoomillee gaafa nabdii kutadhu. Tika kutamiti dubarti fidiran waljalanna nuti dua rabbi firja waljalanna nuti dua rabbi firja obbolum man khina kufta allati yabba jarra mali inu arkatami wajuman dalatu ميديو بولمان بكباكال في ولتيستوكما تلك مدامتي دبرتي في ديران